Aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa hundi keessaniitu, assalaamu aleykum warahmatullaahi. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, jireenya addunyaa tana keessatti wanni si mudatu rakkoon rakkoo sanirraa obboleessa kiyya osoo qaroo jirtuufaa rakkoon isa dhufu, rakkoo gartee duba warra keetiin ta'u, rakkoo gartee duba guyyaa isaa si mudatu, rakkoo ta'u, rakkoo hedduudha jechuudha. Rakkoo si dhufte tana hundaa isan gufuu gartee keessatti tokkoffaa التوكل hirkachuudha. ومن توكل على الله, namni Rabbii isaatti hirkate, فهو حسبه, Rabbiin duba gartee isaa. Obboleessa kiyya, ويا أخي المبارك ويا أختي المباركة، أريد أن سبحانه وتعالى ومن يتوكل على الله فهو isaatti hirkate Rabbiin isaa. Obboleessa kiyya kan Islaamaa, أنت المهموم, ati gartee على الله Rabbii kiratti ما هممت شيئا, wama fete gartee yaaddoytu, waan fete yaaddu waan tokko, فتوكل على الله فهو حسبك, Rabbi irratti hirkadhu, Rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala sii gaya. Seera isa bikka deemtu hunda keessatti barnoota irraa fudhadhu. Yoonii fi bikkuma deemtu hundattuu yoonii fi gartee waan تتفكر في خلق السماوات والأرض, uumaa samii fi dachii keessattuu waan takka irraa yaadnu. Obboleessa kiyyaan Islaamaa, ilmi namaadhaa dhufiinsa addunyaa kanarraa qormaata fi jennu, namni tokko waan takka waan qormaata kana ittiin dabru carraaqqata. تزود يا أختي المباركة ويا أخي منها إن خير الزاد هو. Fadhu yaa obboleettitii, yaa obboleessa kiyya, sanirraa irra caaltuu sinqiidha sodaa Rabbiiti. Namni sodaa Rabbii sinqeeffate, والله فقد فاز في الدنيا والآخرة, addunyaa fi aakhira Islaam. Obboleessa kiyya kan Islaamaa, arraan tana yoonii fi ati diin Islaamaa, barnoota Islaamaa kan ittiin daleenne waan bareedetti onyuutu garuu biraa Rabbiin uumaa biraa fide jechuudha. Laa, atuma kanaatatu Rabbiin nu haa qajeelchuu, nu hundaahu warra garteetii kanatti dalagu Rabbi nu haa godhu jechuun barbaadaadha.